Waraabuutti kaateetta. Lafti siiqqee isheetti naannoftu biiftuun baatee akka dhiituufi bokkaan samii garroobus dachiin kun akka jiituufi. Guyyaa guyyaatiin darbee barri baraaf wal kennu ogummaa waaqayyootiif safuu tokko hin qabnu waan jennu. Asii namti fakkeetti stuudiyoo. Iyyaasi akkamitti bartee dhufte? Akkamitti barte naan jettaa dhoogu maal nama hundumaa taasaa miti? Maal jedhanii maasawu? Fakkeetti stuudiyoodha namni hundumtuu wal ga'e. Akkasii waan akkamii agartee taate? Meeshaalee muuziqaa garaagaraa haala ajaa'ibsiisaa ta'een taphachuu fi sagalee keessan bifa qulqullina qabuun siniif waraaburraa eegalu hojiiwwan muuziqaa fi hojiiwwan audiyoo biroo haala ajaa'ibsiisaa ta'een siniif hojjechuuf qophii xumuree sin eegaa kan jiru. Fakkeetti stuudiyoo hojiiwwan kanneen akka faarfannaa qindeessuu, walaloo, beeksisa garaagaraa akkasumas meeshaalee muuziqaa kamirrattuu leenjii fudhachuu kan barbaadan kottaa waliin hojjennee waliin guddannaa isiniin jedha. Teessoon keenya magaalaa Naqamtee naannoo Jiituu yommuu ta'u, odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa bilbilaa keenya 09 41 73 91 10 yookiin Duwwaa 9 24 39 44 33 irratti bilbiluudhaan nu argachuu dandeessu.